አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታም Jaaja baranaa keessatti support godhaa ture hin yaadatta Kamaal. Hin yaadatta. Waan waliin haasawaa ture hin yaadatta. Waan san guutuu gad deebitee gad deebitee gad deebitee har'a nama tokko nama kabajaa si waamee zarii hayyoota gugurdoo akka gartee Jeneraal Waaqoo maqaa dhahee hayyoota ciccimaa sani yaa Kamaal jedhee kabajaa sii godhe gad deebitee nama akkasii kabajaa si waame san arrabsuun sun baay'ee barbaachisaa miti. Dhibbaan dhibbatti si himee jira, dogongortee jira, eeyyama gaafadhu, dhiifama gaafadhu siin jedhee tana dura mana keetitti sitti himee dubbii sun labee labee adda laga nama hundaa gahee namni marti gartee irraa haasawaa jira jechuudha. Kanaaf ammallee duras gaafattee jirta akka dhaga'utti viidiyoon tokko tokko irratti ergamee jira. Ammas deebitee namni sun hayyuudha. Nama Oromoo kanaaf aarsaa guddaa kafale irra deddeebiidhaan nama san eega san immoo dhiifama gaafatu hawaasa Oromoo kana ka walitti qabdee maaxartu kan gisee hunda yoo rakkoo wayii gale nama hunda olii amma galgala kana siriyyuu viidiyoon irra ergan sheekotiin sirimaayyuu waan gootuu waan jedhamu tokko dubbataa jira. Hin barbaachisu kan maal? Kun hin barbaachisu. Kamuu kana keessaa bahe. Kun si xiqqeessa malee waan si guddisuu miti jechuudha. Kanaaf waan akkanaa kanarraa fagaadhu. Maaf kanarratti hojjanne? As deebi. As keessatti ijoolleen biyya kana keessatti miidhamanii akka maleetti rakkataniitiin maal godhuu nama tokko keessaan dhattee arraba hin taane arrabsita. Waan jedhamu irratti hundi namaa sitti dheekkamee jira. San hayyama akka gaafattu gaafattee siif ammas akka gaafattu maqaa rabbiitiin si gaafanna. Uummata kanaaf bitamuu keessatti immoo shoorri ati taphataa jirtu gadaanaadha dhugaa dubbatu. Uummata kana xiqqeessaa jiru. Uummanni kun si jaalata. Uummata kana kabaji. Uummata kana matarratti fudhu. Uummanni kawaasiin jedhuuf si jaalateeti malee odoo si jibbee osoo uummanni kun bakka si hin qabne wallaahi dhufeetiin hin gartee gasi xurii qeessa jabuutee fi xurii jabuutee takkatti si nageegu Kamaal. Kabaja kana ofirra qabdi. Hawaasa kee kana kabaji. Hawaasni Oromoo kun hawaasa bakka guddaa si qabu. Hawaasa si jaalatu. Hawaasa si jaalatu kana immoo akkamitti xiqqeessitaati walitti qabdee? Maa hin hambifanne hawaasa kanaaf? Ka dhiiraatii maan hambifanne? Ka dubartiitii maan hambifanne? Osoo namni tokko yakka tokko namarrattuu ka hojjetu ta'e nama lama, nama sadi, nama shan akkamitti ol fuutee intala ebalu akkasitti ebalu itti fincaa'e maal itti fincaa'etti ati kabaja uummata kanarraa mulqitee qaattu baay'ee nama jibbisiisa yaa akhi. Namni guddaan haga naga'u keessatti ani yooma ati nama arrabsitu guddina cite siin jedhee jira Kamaal. Dheeressillee. Nama gisee arrabsitu duddi kiyya kun qarxana jedha duddana kutaa jirtaa dhaabadhu siin jedhee si himee jira Kamaal. Ammas dhaabadhu. Ammas nama arrabsin. Ammas ashandaa hawaasa gadi fiddee hawaasa waliin buuftu kanarraa akka dhaabattu maqaa rabbiitiin si gaafa. Maqaa Khaaliqa Rabbii samii uumee si gaafa. Maqaa gartee egas rabbii akkana nama si bareeche kanaatiin si gaafa. Qoy Sheekh Kamaal walumaa galatti deebista. Qoy xumura. Nama akkana arrabsine. Qabdee bakka tokko deebista. Nama akkana arrabsine amaana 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 rabbi sodaadha. Ka ofii jaalataniif ofii support gootan yoo tuqame dhugaadha ni quuqamtan. Anaaf ka quuqamu ka dhugaatti yaadu rabbal aalamiin. Ani gizee isin arrabsitanii quuftanii deemtani na waama. Sheekh Kamaal. Laal. Waalaikum salaam warahmatullah. Laal amma jecha namni si arrabsaarullee namni waa si jedhaa jirullee hin jiru. Martuu yaada isaanii kabajaan ibsataa jira waan ta'eef namni daqiiqaa sadi sadi tartiibaan kenna. Akkuma tartiiba jiranii Abu Mu'aaz, Jibriil, Abu Sabraddiin, Khaliifaa, Doktor Asli tartiibaan namuu daqiiqaa sadi irra isin godha. Daqiiqaan keessa yoo xumurate ammoo please goolabaa dhaabaa namuu daqiiqaan sadi guddaadha namni tokko dubbatuudhaaf. Namni kun waan mute godhadha. Abu Sabraddiin itti aantanii tartiibuma gastii keessa jirtaniin itti fuftanii eegala ustaaz daqiiqaan keessan galuu. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hundi keessanuu lammii Amma itti fufaa. Warri mute godhaartan uf kabajaa. Aga moderator kaasee fixuuf moderator nama hedduu irra jira. Itti fufaa ustaaz, amma isinii kennee jira. Kamaalatillee mute irra jirta. Isin lachuu mute irra jirtan. Isin lachuu mute irra jirtan. Abu Muaz illee Kamaal illee mute banadhaa. Ustaaz, mute banadhaa. Obbo obbo. Maa wanta godhu jiranii bar. Saniif yaada namaa isaa dhaggeeffatu malee. Kaasaa jira, moderator hundarraayyuu kaasaa jira, itti fufaa. Kamaalatillee mute irraa kaafadhu. Na janaa dubbachuu jira bar. Na dhaggeeffachuu qaba. Yeroo isaatu daqiiqaa dhaggeeffatanii mi? Daqiiqaan kan kee haa ta'u ishee Saniif- Kamaal obsa. Ila Nasri Anole, Nasri Anole dhagaye. Na na na. Ani amma Abu Mu'aaz na arrabsiisu. Madaa koo. An sin arrabsu, sin arrabsu. Sin arrabsu. Ati nama arrabsu malee an nama arrabsu. Sin ati nama arrabsa. Malee sin arrabsu. Ati fidaa bitarraa koo. Nama dhaggeeffadhu obbo. Yaa akhi. Ilma keetu nush jedhe abbo. Kamaal. Ilma keetu nush jedhe. Allah alazi. Anaan maraata moo yaa jara kiyya Maali daawwattoota akkana kiyya. irratti haasa'uun narratti Mee na haasa'uun. dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadha yeroo tokko. Wannan fadhu bar. Walla. Nu xiqqeesse, nu xiqqeesse. Diinatti maal hojjetan Laal, xiqqeesse. Sheekh Kamaal, waan tokko sitti mana. Ani waan hojjedhu na beekta. Hawaasni na beeka waan hojjedhu. Atillee si beekan. Maa sagantaa dhiyaatee bar. Yeroo tokko sodaatu taate Abu Mu'aaz akkana irratti naasofnaan. Laa Kamaal, ina jawaabani Kamaal akkana Akkana quubsitan, wallahi akkana quubsitan, yaa kingi, yaa doktor, yaa Kamaal jettanii jiran. Ani rakkina isarra hin qabu, hojii isaatirraa hin qaba malee. La Gaafa inni arrabsuu irratti hin daleene. Abbaan mana kanaa ta'uu waliin namoonni as jirtan kun Wallahi lukkuu takka hin bulchitu, lukkuu takka, lukkuu takka, kingummaa qabu, lukkuu takka. Abu Muaz. Ayyee. Jaarsummaa dhufte moo naarraba dhufte? Ila ila warra akka Abu Sabraddiin faatu as jiranii, doktora fa'aatu jira, ka Chaayinatti baratee, doktor Kaliifaa fa'aatu jira, nama hedduu jira. Allahu akbar. Moderatoroonni kiyyi dhuquuftanii jirtanii, dhuquuftanii jirtanii. Osoo uf kabajjitanii bareeda. Haga moderator nama hundarraayyuu kaafadhee fixuuf osoo uf kabajjitanii bareeda. Hundu koottaa deebi'a. Nasri, ana carraa gisee takkatti dubbadhe si jalaa ba'a. Nasri, anin ba'a odoo Abu Mu'aaz hin deebine. Qoy, homaan dubbatini. Nama rakkoo waliin qabu waliin an jaarsummaan taa'u. Ani Dhaga'i Nasri, nama waan tokko yoo samaata. dhugaa Yoo samaata. dhugaa barbaadda taanaan Dhaga'i. Dhugaa barbaadda Atuu dhaggeeffadhu Kamaal, Kamaal, Kamaal. Dhaggeeffadhu Kamaal. Yaa ilaahi, wantummaan inni ani. Kamaal. Gurbaa walii ila. Mee narraa dhaga'i. Narraa dhaga'i Kamaal. Kamaal narraa dhaga'i. Narraa dhaga'i. Mee xiqqoo dhaggeeffadhu Kamaal. Bada dubbatanii. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ummata kana Meeshaa Hasbi dubbatanii. Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Nu Ila dhaggeeffadhu. dhaga'i. Nasri Nu Anole. dhaggeeffadhu. Wanni Nasri. amma nu irraa haasayaa jirru, wanni Abbaan nu irraa badii haasayaa hin jira. jirru. Khayrii dubbanitu deemte. Daqiiqaan si daqiiqaa kan dabru. Waa'ee muutii qofarraa haasa'u laga bu'ii diin xiqqaalee diin xiqqaate maaliin haa xiqqaatuun inni rabbi isaa haa xiqqeessu. Dhaggeeffadhu Kamaal. Lillahi wa inna ilayhi. Yaa Rabbi nu xiqqeessin. Yaa Rabbi addunyaa irratti illee. Waan takkitti mee Abu Mu'aaz isinillee naa kennaa, dhiifama waliin, dhiifama naa godhaa isin martuu. Ani namni tokkollee mana kana keessatti akka wal arrabsu hin barbaadu. Namni kamillee akka wal dhabu hin barbaadu. Garuu Sheekh Kamaal, waan tokko sitti hima, filannoon keeti, filannoo sii kenna. Mana kana keessa yoo dhufnu wal faarsuu fi dhadhaa wal dibuufi miti. Namni Kamaal dogongorteerta jedhanii waan amananiif si qeequu fi si sirreessuuf, sirraa of dhabuun mirga keeti, garuu yaada isaanii bilisaan akka ibsatan hayyamamaa taata taanaan itti fuufnee waan kana akka namni gurguddaatti goolabnee haa deemnu. Lakkii, ani yaada namaa hin dhaga'u, nama wal dabarsaa kaan filadhaa kaan dhiisa godhu taate ammoo ani namni wal dabarsu hin jiru. Namni as jiru kun hunduu anaaf tokko, martuu yaada isaa bilisaan ibsatuu qaba. Sii ta'uu dhageeffadhu, sii ta'uu baatu ammoo haa dhiisnu. Nama wal hin caalchisnu. Hin baya. Akka dubbadhee bayaan. Wanni irraa dubbataa jiru. Hin ba'u, hin ba'u, hin ba'u, hin ba'u. Abadan. No, hin ba'u. Abu Muaz, Abu Muaz, Dhaga'i wanni Abu Muaz, mee dhiisi Abu Muaz, Kamaalillee akka miira keessa hin galle, oggu takka dhiifama Kamaal dhiifama. Dhaga'i. Akka namoota amma keessa kana waan wal si arrabsuu fi si qeequudhaaf qofaa osoo hin taane sheekamal kiyya. Ati qeeqamuu feetu Hinaarin namni si dubbatu kun illee si jaalatan si dubbata waan ammeenyaa miti. Suuta hinaarin hin deemin amma. Jala maal barbaadni isinirraa dubbataa jirta waa'ee artistii qofarraa dubbataa jirta mawduun biraa asitti hin dubbatamu. Kana qeeyte nurratti goobsite kana goobse hin jiru ani. Wanni irraa dubbanne isaa oliqee ana bira ol taree Jibriilin bira ol taree nama isa fakkaatu waliin deemuu qaba malee waan isa hin fakkaanne bira dhaabatee yeroo hunda bakkuma takka daaraa haadhuun qabu namni. Namni kaleessa ji'a tokko dura waan gaarii hojjetaa ture har'a dhufeetiin uummata kana wal akka uummanni kun wacu akka uummanni kun biizii ta'uuf dhufeetiin nama arrabsu nama namni jaalatu keessaa laalee ija tuquun sirrii miti dogongora kuni dogongora guddaadha fudhachuudha qabas fudhachuu qaba. Hin fudhadhu yoo jedhellee ittuma deemama kun wanni rakkoo qabu hin jiru. Dhiisi kamalli isin dubbatini. Kana jechuun Kamaal yaada fi hafitatu marta gabbu agoy gabbu gabbu habibi mangisti. Kingi kingi koy kingi dhaabadhu. Gaafa kingi walii kenninu nuti bar maal hin madaallee maal maal hojii isaa kamii hin madaallee yoo kingummaa taate anillee borurraa jalqabeetiin nama arrabsa nama xiqqeessa naa kenna anaallee kingi har'aan booda jechuudha. Kingi naan jedha. Nama arrabsuus hin beeku an garuu. Ajandaa walii uumaniitumaan asirratti kun jaarsa ta'ee as bahee asuma irratti araarumaaf maal jaran haala misoomatu akkana moo akkaataa jireenya hawaasummaatu akkana. Kuni sirrii miti har'aa booda nurraa dhaaba. Nama namni jaalatullee irraa dhaaba. Dhaabaa irraa jecha hin taane hin jedhinaani. Kadiir Martuu normaal nama nagayaati nama nama gorsu. Kanaaf akkasitti nama kana gorsaati. Kana sirreeffatu Jibriilin. Inni haasaa kana naa sirreeffatu. Ani lafaa ka'ee Kadiiritti hin buune deebiin inni deebise tun sirrii miti naan jedha. Deebiin ati deebiftee Kanaaf kanaaf an gabbu'a gabbu'a gabbu'a. Sirrii deebisee malee kaatee arrabsitu hin jedhina. Inni na rankaayina. Zulmi natti baay'ina jala. Sa'aatii kiyyatti seenin kaa Kamaal sa'aatii kiyya seenteerta. An gabbu'a rakkoo hin qabu. Ani ka jedhaa jirus har'as borus nama namni kabaju Hacaaluu hin dhabne Hacaaluu Hacaalutti aanee namni nuti jaalannu Kadiir Martuuti eenyuyyuu kanan haalu artistoota keessaa jechuudha. Artistii bichaa miti Kadiir Martuu isin hunduu hin beektan. Kadiir Martuu bar gorsi inni ebalu jedhee maqaa akkuma Nasrii reefu jedhee ebalu jedhee maqaa nama waamee nama gorsuun bari diliidha kun carraadha. Maaliif nama beekaa nama nuuf dadhabe. Kanarratti si waliin dhiifnu waliin wal dura dhaabanna. Hin fudhatta taanaan hin fudhatta hin fudhattu taanaan mataan dhaabatta obboleessa. Sagalee walii keessa seenu osoo dhiifnee yaada bilisaa ka isa gorsuu qabnu, ka isaan jechuu qabnu, ka inni nurraa fudhatuun isa sodaachisuu osoo hin taane, isa arrabsuu osoo hin taane, isa gartee zaachaa godhuu osoo hin taane. Abuyaa namoota quuqama walii ni qabna fi inshallah carraa nu Osoo jenne gaariidha malee amma waan wal dallasiisu irra hin jirru waan nagayaa dubbataa jirra, waan nagayaa haasawaa, waan nagaya fidu haasawaa, waan araara fidu haasawaa, waan qalbii namaa keessatti gartee ragga'u haasawaa waan jedhu si yaadachiisa dhiifama. Abu Sabraddiin carraan ka Abu Sabraddiin amma. Leertuun taa'ee isin dhaggeeffatu jira galatooma. Achirraan kan Waan isin dura jalqaba irratti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم كون السلام عليهم بردا وسلاما ربي إن شاء الله نجاها بوسو سنودرتي وأنت كان سنجا وصو أسنجهن دران كمال نما قرآن دغه دوري دي جير وصو دبي بكتن انجهن دران كمال وبريزي خي قالي مالي في بيتني إيه فارور لي برباچس أرسا إني قدا توري أبو يحيى في إسلة ولين دولي أنو في هجمات سبب حجاجوتا أنو في هجمات توري كمال أنجلو تتجمعني إسا بوتات واعي وننو في رب بوتات فيها dhugaa dubbachuudhaaf jecha. Ammas amma yeroo ammaa kanatti walillee teenyu ammallee manguddummaa ta'an jiru akkasii dubbadha. Warri akkasii fudhatanillee. Manguddummaa ta'an jiru walillee immoo shiftoo gubbaratti manguddummaa ta'uuf hin deemu. Hojii keenyaa miti manguddummaa ta'an as gubbaratti nama dhuunfaa osoo akka fedhetti garuu hadiira immoo hawtaatii miti haa uummataati haa sabaati. Nama ammaan tana artii muuziqaa irraa as deebi'ee gara artii islaamaa dhufe nama gartee bifa bareedaadhaan yaamina bareedaa yaamaa jiru. Amaal keenya hatta si gorsinallee inni keessa si buunee si toynu obboleeyyan keenya ka gartee si dubbachuu gartee dhugaa hammeenyaaf illee si dubbatu inni si dubbataa jiru hundi isaatu ha dabare dabare obboleessa kan kee Kadiir Martuudha deebisan ati gootisan sirriidhaa miti dhiifama gaafadhu Asumarra nurraa gabaabsi. Manguddummaa taa'aa hin jirru. Gartee viidiyoo waraabuu irratti jechi gartee ati akkana jettee dubbatte sun sirrii miti. Dhiifama gaafatu kanuma karaan ta'e waan jechi tokkollee si ijoon barbaadu osoo har'aa si himi. Si dawwalee ture habiibi. Ammallee taanaan Maa namaa afaan qaba. Ani jechi yoo siin taane dhiisi. Siisa na arrabsine akkasillee na arrabsine sillee arrabsuuf hin taa'u kaleessi na arrabsine arrabsuuf boruu sin na arrabsine nallee arrabsine tiyyaa haasa'uu hin deemu. Abubaas dhiisi haasa'e haasaa kee haasa'e. Niin haasa'u qabaa nurraa qabaa yoo nama namni hin qabne namni qabu hin jiru yookaan ani ziidoo na beeka silaa biyya tana waliin jiran dhukkee irraa kaafnamai. So waan isin jedhu dhaggeeffadha. Waan jedhe jara keenya ani rakkina mata kan qabu ani Kamaal eenyu jee isin ibsu ibsuun deemu. Kadir eenyu jee isin ibsuun deemu. Oromoo wal Oromummaa irratti hundi keenya Kamaaliin Kadiriin ana Oromoo wal qixa qabna. Ammoo leevilii darajatti anaa fi Kadir maltu wal qixa miti waan Oromoo godhetti. Waa takkam goone Oromoo tanaaf gartee dhugaa yoo walii himne. Deemee nama nuti jaalannu nama dhuunfaatii miti Kadir keenya kan kutaatii miti nama kana tuqe. Kanarraa dhufee nama miira seenu jira. Arraa boruu sitti dubbanna. Bar kabaja silaa eenyu kamaal silaa kabaja Abu Yahyaa godhu qaba. Saahiba isaa halkanii guyyaa bakkuma isaatiin miidhamaa jiru jidduutti yoo namni lama wal lolu lafaatu jidduu miidhamaa jira. Abu Yahyaanii fi anuu hanga gartee wal afaan gartee waan jiru waa'uma kamaal kanarratti muuminni boolla takkatti yeroo hunda Nabi Muhammad hin deebi'u nuun jee jara keenya yoo hadiisa kan qaruu ta'e. Hin deebu guyyaa tokko dogoggora. Kalees baruma kana keessa Kamaal waggaa meeqa gorsitan jara keenya. Waggaa meeqa gorsitan. Waanuma har'a isin jechuu jirtanii tana ni fudhata. Sani nuti isaa fi Kadir walii araarsuu miti. Yoo yoo ni fi gartee silaa inni. Yoo amma haasa'ee ka'e Hin deebitu hin deebitu. Si duuba sin namanu si duuba sin namanu si duuba sin namanu. Miliyoona tokko yoo na gartan Si duuba sin namanu. miliyoona tokko ana gorsan ati nam gorsin ummanni biraa na islaamni biraa maaluma kana irra deddeebi'aa turtan. Qonneen si jiru si bobeessa. Si gubbee Maa waan si guba goraa oolan si gubu jira si gu ni gubatte auzu billahi mina shaitan rajim bishaan zamzam dhugi mee bishaan zamzam dhugi mee A'uudhu billahi minna Makka jirta a'uudhu billahi minna kaan. qaree mee wala hawla wala quwwata allahu la ilaha illa huwa al qayyum ayyee sirraa gabaabsa inshallah akkana gootti ansa keessaa hin baasa malee an rakkina maal irraa qabda rakkina sirraa hin qabu dhaggeeffadhu yaada namaa dhaggeeffadhu yoo fayyaa qabaatte dhaggeeffadhu daqiiqaa takka dhaggeeffadhu hin deemin hin deemin badii hayyuu keenya arrabsite ati Oromoo waa takka hin goone Oromoo waa takka hin goone dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ba Awwa nama dhaggeeffadhu jinka daqiiqaa nama si gorsina لا سيستم ساتي والله اما البرو قبل